Nagaan isiniif haa ta'u hordoftoota keenyaa akkam jirtu? Nagaa keessaniin baay'ee nagaa keenya har'a keessummaa taanee jechuudha. Mana namaa jirra, mana haadha kakuu jirra, mana haadha kiristinnaa kakuu jirra, bishooftuu jirra. Egaa namoonni yeroo baay'ee biyya Arabaatti galan wal barbaadu. Wal soquu. Wal barbaadanii wal dubbisu. Kanaafarra masii dubbisu dhufnee jechuudha. Yoo irraan fudhatan malee garuu argaanii turtan yeroo baay'ee. Masii egaa yaaduma dubbisu dhufne miti har'aa. Masiidhaan kan dubbisuuf dhufne haadha ol yaadu taate. Firee tokko qabatteetti haadha ol yaadu waan taateefi kunoo abbaan manaas as jiru, abbaa ol yaadis, abbaan ol yaadis as jiru. Nagaa keessanitti dhaammattanii yaada keessaniiruu fidanii. Kaafanumaan sababeeffanneetu kalliishaanis argine. Mucaa ilma tokko nuu deesseetti kana kanaan gammachuu hirmaachuu dhufne. Maal jenna egaa abbaa ol yaad nagaa gaafadhaamee jira afaas nagaa gaggaafadhaa jiru. Abbaan ol yaad nagaa gaafatanis. Abbaa gadaa'u. Nagaan sinifaatu jirra kunoo magaalaa bishooftuu jirra. Mana warra ol yaad jirra. Mana warra abbaa ol yaadii fi mana warra haadha ol yaad jirra. Egaa akkuma beektan masiin waggaa kanas argamteetti miti yuutuubi keessatti argitaniittu yeroo darbeessa argitaniittu har'ammoo haala adda ta'een mucaashee wajjin arguuf jettu jechuudha. Gara fuulduraatti hin argitu. Gara fuulduraatti jechuudha. Egaa dhiira deenyeerra. Hundi keenya jechuudha. Anis dhiira deesse, anis dhiira deesse, liishaaninis dhiira deesse. Maaltu qabee nu dhaaba sitti deesse? Barri baranaa bara dhiiraa jechuudha. Maaltu qabee nu dhaaba kana booda? Kanaaf akkanatti dhugaa dubbachuudhaaf biyya namaatti galanii yeroo haalli namaa mijatee, haala mijate keessatti immoo waan ilmoodhaan illee nama eebbisu baay'ee namatti tola. Kanaaf nullee gammachuu kana hirmaachuudha kan dhufne. Nagaa gaafatanii ture dabareen kan keessa. Dabareen kan baala olii adii kan abbaa olii adii. Haa ta'u nagaa siniif haa ta'u hundumaa keessaniif hordoftoota kakuutu. Isaanis keessummoota keenya ta'anii har'a mana keenyatti argamaniiru. Anaan illee nan beektan ta'uu danda'a. Si beeku masii. Yeroo baay'ee si argamiiru. Abbaa olii adiidha jechuudha. Abbaa olii adii dura maqaa jijjiirranneerra maqaan keenya maqaa durii miti amma. Qeenxee miti. Qeenxee miti kan durii miti maqaa jijjiirranneerra jechuudha. Abbaa olii adii maqaa jijjiirrachuu keessanitti yeroo dheeraadha booda maqaan keessan jijjiiramuu fi gammachuu kana argachuu keessanitti maaltu isinitti dhagahama? Baay'ee gammadeera dhugaa dubbachuudhaafi baay'ee gammadee jira. Haala durii irraa akka duriitti waamamuu irraa amma maqaa kabajaati jechuudha maqaan nama dhufe kuni. Maqaa kabaja kan durii irraa addadha baay'ee gammadee jira. Gaaffii jabaa wayisii gaafachuufi baay'inaan hordoftoonni kiyyaa namoota biyyoota garaagaraa jiranidha. Namoota biyyoota garaagaraa jiran keessaa immoo parsantii caalu namoota biyya Arabaarra jiranidha. Parsantiidhaan jechuudha. Kanaafuu isaanillee waan tokko waan mirkaneeffatan qabaachuu qabu. Gaaffii amma ani si gaafadhu gaafa. Fakkeenyaaf amma biyya keenya keessatti wanti haasa'amu bakka garaa garaatti wanti haasa'amuu fi qabatamaadhaan wanti keessa jiraatamu immoo adda addadha. Kanaaf yeroo baay'ee shamarran biyya Arabaatti galanii akkasidha. Amala hin qabanii, hin wacuu, hin iyyuu, iddoo tokko turuu hin danda'anii. Wanti jedhamu kunifaa yeroo baay'ee bakka garaa garaatti odeeffama. Kanaaf mee ati isaan keessa haati manaa kee warrumaa achi hojjetanii dhufan waan ta'eef mee ati akkam jetta? Haadha ol yaadiin akkamitti ilaalla? Waan amma odeeffame kanarra ati akkam jetta? Ati amma oduutoon taanee qabatamaadhaan faana jiraachaa jirta haadha manaa keetti waan ta'eef akkamitti ibsita? Dhugaa dubbachuudhaaf nuni har'a miti kan wal barre durii kaanidha kan nuni wal beeknu jalqaba mana muusaati kaanee kan wajjin hin guddanne jechuudha. Durii kaanee wal beekna wanti jijjiirame hin jiru jechuudha kanatti amala ishii irratti jechuudha. Jijjiirama wannan arge tokko hin jiru jechuudha akkuma durattiitidha ishiin kanuma durii irraa kaasee akkuma duriitti jirta jechuudha.
wanti jijjiira mala wanti dhufe tokko illee hin jiru jechuudha mun beekutti. Argite anumatu garafatee karaara buufatee anumatu guddifatee gaafii na gaafattuun qabdu. Kanaafuu achi yoo deemte wanti jijjiiramu hin jiru jechuun akka kan keenyaatti jechuudha wanti jijjiirame hin jiru kan nama biraa jechuun jiraachuu danda'an beekna. Kan keenya durii kaasee amala ani kan durii fi amma namni inni ta'an yeroo keessa wal baree wanti jechuu danda'a. Inni jalqabas wal beekna tuushin achi hin deemin adda siyaasis wal beekna waan ta'eef wanti jijjiirame hin jiru jechuudha. Kanaafuu biyyi sun nama hin jijjiiru amala nama hin jijjiiru jechuudha. Walumaa galatti too riisarchiin hojjetame iyyuu waan amala nama balleessu hin qabu jechuudha. Jechuun inni namarratti hundaa'a akka namarratti hundaa'a. Jechuun nama tokkorra dhaabattee waan tokko murteessuu hin dandeessu. Jechuun waan haala nama baay'ina namaarraa kaatee jira kana jechuudha malee kan nama biraa jechuun ani akka kan keenyaatti naasa'ee. Egaa probaabiliitii masiin yeroo gara biyya sanaa deemtus araba ishee baay'ee wacne ishee baay'een harre biras jiraatte ta'uu danda'a. Araba ishee waan namatti hin darbanne biras jiraatte amala qabeettee bira jiraatte ta'uu danda'a. Masiinis of ishee amala qabeettee waan taateef amaluma qabeettee arabuma warra amala qaban bira jiraatte ta'uu danda'a. Araba taatee kan wacne jirti. Arabuun isaanii wacu. Kun kun amala isaaniiti uumama isaaniiti. Yoo xiqqaate nama araba sadii argeera. Yeedishaaleenis yoo xiqqaate kanuma arguu dandeessi. Araba meeqa arge sadii yoo hin arginu? Argiteetti waan ta'eef isaan amaluma isaaniittiin iyyuu fi wacuun kun bakka amala isaaniitti wal jalatti argaa guddatus waan ta'eef iyyuus sitti wacus. Ammati araba ishee akkamii isheetti wacuu barbaadde hoo wacce? Garuu dhugaa dubbachuu asirratti jechuudha. Namoonni baay'een akkuma fayyoon jettee komentii akkasii nama laatu. Anu nama baay'ee dhageera kootiin ijoollee biyya arabaatii galanii sammuu keessaa fuutee galchitii fakkaata. Araboonni ijoolleen arabaa galan silasi sammuu isaanii tokko hiddi sammuu isaanii tokko hin hojjetu minaamina jedhanii koomentii kan laatan garuu hin beeku. Anumaaf namni laate jiraachuu danda'a kanaaf kan akkasichaa jiru. Ani amma yeroo madhiyootti naaf himu mana kittibaatii geessee yeroo galuyyuu baajaajiidhaan abbaan baajaajii sun akka maqoosaa godheeni. Nama si arge dubba biyya arabaa tokko fuudhimeennan maaliif hin maraatuu fuudhaa jedhamu. Maraatummaa fuudhaa warra achi galan maraatuudhaa kun tokko iyyuu qe'ee keenya maraattee hidhamte jirti. Ayi baay'isoo namni hundu tokko miti. Yeroo biyya ormaa dhaqanii haalli adda addaa nama quunnamuu danda'a. Haalli maallaqa qabattee haalli maatii isheetti jiraatan. Waan tokko tokko waan nama cannaqanii maraatummaa namatti fidan jiraachuu danda'u. Waan nama cannaqanii nama iyyisiisan nama jiraachuu danda'u. Dhalli namaa callumadheen maraatu callumadheen iyyuu callumadheen naaru. Isa sana wal qabsiisan. Dubartoonni biyya arabaa dhaqan garuu yeroo baay'ee waan ishaan wadamanii fi warri ishaan wadaman kun aaruun isaanii, dheekkamuun isaanii, tabasachuun isaanii waan oolu. Yeroo baay'ee immoo wanti mudatu wanti eeganii dhufanii fi wanti lafarratti jiru argan wal simuu dhiisuu danda'a. Dadhabbii isaan dadhaban sunii fi wanti isaan lafa jiru sun yeroo wal simuu fididu namni aarii keessa gara. Aarii keessa yeroo garuu immoo namni itti nagaanni kaaniyyuu haala hin taane keessa galuu danda'a. Haala kanarraa ka'ee ture. Yeroo baay'ee namni akka kanatti namni isaa fudhatu malee baay'inaan namni. Achitti waan baay'een isaanirra gahaa biyyuma sanattu miidhama garaagaraatiin dhufanii akka dhufanii immoo rakkoo masala dandamachuu dadhabanii dhukkubsatanii gara sammuu isaanii dhibamuu fa'aatti warra jijjiiramus jiru. Kanaafuu namni immoo naannoo isaatti yookaan keessatti tokko waan argee fi warra arabaa shamarranii arabaa jedhama tokkuma waan argee. Namni biyya keessattis maraachuu danda'a. Wanto baratus maraachuu danda'a. Haala garaagaraatiinis maraachuu danda'a. Egaa nuun immoo fayyaa amma jirra kaatu xiyyitii nuuf yeroo kee hambamu. Miti kanaaf bakkaa xumurree jirra. Gaanni waaqayyoo haa ta'u warra mana warra abbaa ol yaadiif mana warra haadha ol yaadiif argamne jechuudha. Haala kanaan gammachuu keenya ibsanneerra isaanis nu wajjin gammadanii nu keessumsiisanii fata zanaa jennee ollee galanyu garuu warri arabaa galtan wal barbaada.
waling gatina warga gafada shi kana ci wannan amsa kuma shi ga da boda ma aka idiri wai aka idiri wai yo ka sa kuma wanda ya jira mu aka wali tikaba mani yo ka wali hujjatu wani to ko kana gone tu karama online kana gare grupi ummane grupi sana mo shi ga dilla fatti busne hujjitis galu hata wan ma danda me tu da hujji media tin sa to gare wan to ko ti galu kamna wal barbada kan yeda me sakana walin hujjenna to malif to ko fa amallike ne le walit yata wan to ko to be kum sike ne le walit yata guya ke sawanu ni baranne duf ne le walit yata kana walin din da yaya na taw ka kasuma dai to namni wal barbada wa antina duwa miti mudanno kaburra kai mudanno kaburra kai wal rabarata wal gursa karara wal busa da wanti bi wal barbadun wandu mafu bare da sirrita naganno tura sinjalle na bai ne bai ne sinis wan barbada ni wan bista ni bai ye galo to ma sinjenna ayye siomi sono wagam ji sadipti mutamma kuno kana wakata akko mamma kuno bani ke wagga to ko ji asadi dute kate kana bidubi kana fidala kana fidu lambran kana magodisu kana asbasu fettetu mi jaras badde wandu maras badde mutasi se bisafi wa izi ba godisu geda pandu wani mo fudata man kabu kabu e kande afanduwana mane bisan jabar nyata ni name bisu arga kan jeda mujira akka ada orobo kesa midi amma fakke namni mana na ma na daku mushurrafa na argu arga da mi wanken na ma arasi fa na arga jeda ni wante gesa ni daku kana hu arga singa facarti kasuma mo war durba abdani mo sumarani sponsor to de bisu Dia rumah dia rumah durbi ada dia tu.